Ministeerri Geejjibaa fi Loojistikii Ministeera Raayyaa Ittisa Biyyaa waliin damee galaanaa fi dhimmoota wal fakkaatoo irratti waliin hojjechuuf kan isaan dandeessisu waliigaltee waliif mallatteessaniiru. Waliigalticha Ministeerri Ministeera Geejjibaa fi Loojistikii Dr. Alamuu Simee fi Ministeerri Ministeera Raayyaa Ittisa Biyyaa Dr. Abrahaam Balaay waliif mallatteessaniiru. Ministeerri Raayyaa Ittisa Biyyaa Dr. Abrahaam Balaay yeroo ammaa kanatti waliigaltichi dhaabbanni lameen dhimma sosochii galaanaa taasifaman irratti waliin hojjechuuf isaan dandeessisaa jedhaniiru. Kanaafis hojiileen kanneen odeeffannoo wal jijjiiruu, ijaarsa dandeettii akkasumas damee galaanaa irratti waliin kan hojjetan ta'a. Dabalataanis akka addunyaatti teekinooloojiiwwan adda addaa fayyadamuu akkasumas ce'umsa beekumsaa fi hojiilee qorannoo irratti waliin akka hojjetanis eeruun raawwii waliigaltichaaf dhaabbanni lameen kutannoon akka hojjetan hubachiisaniiru. ሁለቱም ተቋማት በባህር ላይ የሚያደርጉትን እንቅስቃሴ መሰረት ያደረገ አብረው ሊሰሩባቸው የሚችሉ ኤሪያዎችን ለይተው በጋራ መስራት የሚያስችላቸውን የመግባቢያ ሰነድ ነው የተፈራረሙት። Dhaabbanni lameen sosochii galaana irratti taasifamuuf dhimmoota waliin hojjechuu isaan dandeessisu irratti waliigaltee waliif mallatteessaniiru. Waliigalticha irratti akka ijootti kan kaa'ame qaamonni lameen sochii galaana irraa fi dhimmoota wal fakkaatan biroo irratti waliin hojjechuuf. Kana malees sosochii galaana irratti taasifamu irratti odeeffannoo wal jijjiiruu akkasumas hubannoo teekinooloojii fi qorannoo fi qo'annoo akka addunyaatti nu barbaachisan irratti waliin hojjechuuf. Dabalataanis waliigalteen kun raayyaa ittisa biyyaa keessa turanii dandeettii osoo qabanii hojjechuu osoo danda'anii yeroo soorama ba'anitti damee sosochii galaanaa keessatti hojii adda addaa akka hojjetan kan isaan dandeessisudha. Ministeerri Ministeera Geejjibaa fi Loojistikii Dr. Alamuu Simee gama isaaniin waliigaltichi dhaabbileen kunneen waliin hojjechuu irra kan darbe gooticha raayyaa ittisa biyyaa irraa muuxannoo jaalala biyyaa fi naamusa gaarii qooddachuuf carraa gaarii akka uume dubbataniiru. እንደ ትራንስፖርትና ሎጂስቲክስ ሚኒስቴር እና ተጠሪ ተቋማት ከመከላከያ ጋር ከጀግናው የሀገር መከላከያ ጋር ስንሰራ Akka ministeera geejjibaa fi loojistikiitti ministeera raayyaa ittisa biyyaa waliin yeroo hojjennu kabaja guddaatu nutti dhaga'ama. Waliigaltee nuti mallatteessinu kun odeeffannoo wal jijjiiruu, doonii keenya eeguu, ijaarsa dandeettii cimsuu irra darbee bu'aa hedduu qaba. Raayyaa ittisa biyyaa irraa muuxannoo jaalala biyyaa, kaka'umsa hojii fi naamusa gaarii irraa baranna. Kanaaf waliigaltee kana akka carraa gaariittiin ilaala.